ijoolleen Zaidoo mul'atan iddoo jiranii mul'atan ijoolleen Zaidoo argamanii jedhame Zaidoon gammadee jira jechuudha. Zaidoon gammadee ijoolleen kun mul'ataniiru jedha. Ijoolleen Zaidoo akka suuraarraa argitanitti akkuma suuraarraa argitanitti eessa jiru seetanii akka suuraarraa argitanitti Gondarii waan jiran fakkaatu jechuudha. Ijoolleen kun maatii Sumayyaa biratti waan argamu fakkaatu maal beektu? Kunoo namni bira jirtu dubartiin kun kiristaana masqalii godhattee jirti. Akkuma argine immoo yeroo darbe warri Sumayyaa hundi isaanii kiristaanota akka ta'an argineerra. Na dhuguma ijoolleen kun Gondarii jiru jechuudha. Sumayyaan amma qo'ima Sumayyaan Amiir faana utaaluuf jetteetu kan ishee ijoollee Gondaritti gashite moo Zaidoon bineensa hin nyaatatteetu kan isheen Gondaritti gashite. Yeroo ani itti yaadu Sumayyaan erga Amiir faana jammarte jechuudha. Haalli akka isheedhaan mijatutti ijoollee duruma dursite ijoolleen Gondaritti galaniirutti. Ishee alaamaa ishee maanniree kan Gondaritti gashite Amiir faana utaaluuf jetteetu. የማያዛልቅ ጸሎት ለቅስፈት ጀደም አሚር ፋዳስ እንተሳካኔፍ ጆሌሽ ዝምየት ጆሌ አማ ጆሌን ኩን ጆሌ ሰይዶት ሞ ጆሌን አከ ከነ ፈካቴ ኩን ጆሌኒ ሁንቁሉጭሉጭ ጀደምቴ ላላምቴ ሙደቴ ባዲያት ገሽቴ ጆሌ አከና ኡጉመ ሱማያን ጆሌ አከስ ጎቴ ፊ አሚር ፋና ኡታሉ ደቱሬ ከሮርሺ በገ ሂዳምቴ Baga xirri godhamtee dhamte dhugaa taanaan jechuudha. Dhuguma isheen ijoollee kana baadiyyaatti gashitee akkanatti yuuyyessite ijoollee haadhaaf abbaan irra hin jirre fakkeessite taanaan baga hidhamte. Itti xinnaata jechuudha. Itti xiqqaata hidhaadhaa bahuu hin qabdu. Amma ammas jammar maaf hidhaadhaa bate. Amma maa hidhaadhaa bahuu hin qabdu jechuudha. Ergannoo fi ijoollee isaa barbaaddatee argate maa baatti. Maa baatti. Difirratti Sumayyaa gara jabummaa fi difirratti Sumayyaa hin qabdu eenyu dhalatee namni tokko hin qabu. Dhalatee sanuu dubartii ta'e hin qabu jechuudha. Difirratti akka kanaas isheen qabdu. Ere basmaam. Isheen hojiin koo maalidha? Karoorri koo maalidha? Etteetu ijoollee ofirraa geggeessite warra ishiitti maal hojjechuufi? Hojii maal hojjechuufidha? Biyya arabaa dhaquufi? Barumsa barachuuf immoo maal hojjechuufi? Sila abbaan isaaniiyyuu as jiru abbaa isaaniitti immoo kennite maal lasheettee barbaadde faana xarab ittee utaalte maal dhimma itti qaba Zaidoon dirqama miila ishii lamaan hidhee mana kaa'amu ande amma asii lagamee qaceessistee baadiyyaa sana geessitu as abbaa isaaniitti kennite anuuna heerumaa chaawo ittee odeemta mirga isheetti bara inde hin heerumi namni jedhu jiru irra faanas hin deemi namni ishee hin jiru eenyu jira. Garuu ijoolleen abbaa qabu waan ta'eef ijoollee akka kana asaqaayi kan waggaa lama guutuu oskiteerra kan fuutee baadiyyaatti ijoollee namaa gashitu. Zaidoon kun ijoollee isaa guddisuu miti abbaa fedhe gargaaruu nama danda'udha. Nama of danda'aadha jechuudha. Nama qabeenya qabudha Zaidoon ammatti. Ijoollee kana yoo barbaade hojjettuu 5 wal faana qacaree mana keessatti waan barbaade guddisuu danda'a kaameraadha. Ammayyaadha barri kun jechuudha. Kunuunsa isaanii tokko hordofee jechuudha. Akka ijoollee faranjiitti jechuudha guddisuu danda'a. Garuu Sumayyaan kun Zaidoo irraayyuu baga adda baate sadhuma dubbii jechuudha. Niitiin akkanaa baga Zaidoo irraa adda baate. Zaidoon maalidha seetan yeroo darbu ani amala Sumayyaa waggaa 10 wajjin faana jiraadhe hin beeku. Akka isheen akkana gadi fagoo jabaattu gadi fagaattu akkanatti ani hin beekun tureedha. Dhuguma dabala. Inde namni sila yeroo wal lolu amala tokko argama. Yeroo wal dhabu yeroo wal lolu amala akkasii hin argamu. Irsaamiti qofaa miti hiriyaan kamillee hiriyaa dubartiillee yeroo wal lolu hamma du'aaf ajjechaatti wal geessu jechuun hammina garaasaa keessa dura jiru jechuudha miti waan arge walirratti hojjechuun hammina dur garaasaa keessa jiru jechuudha. Sumayyaan illee hammina dur garaashii keessa tuulamee jiru kana agarsiiste jechuudha gadi baastee waka goote jechuudha. Akkamiin ijoollee agarsiisa hidhaan ta'a malee tokko ijoollee baagarsa dha biyyi nagaadha bara. Hojii maaliin qabatteetu fuutee biyya warra ishee fagoo sana geessitee gashite hojii maalii hojjechuufidha karoorri ishee maali? Ijoollee koo fa'anii
የልጆች እናት ነኝ ተከብሬ የምኖር ሴት ነኝ ጀtti duraan xurumbaannaa afuuftuudha. Afuufteenna afuufsistaan haadha ijoolleedha. Kabajii koo eeggadheen nama jiraadhuudha. Betti gaadhudha. Warra Saayidoofaatti heerume. Xigeenyaa ofii xigeenyaa ta'uudha adeemti ijoollee ishee achitti gashiite xigeenyaa amiiriin taate amiir kun akkamidha laphee namaan fuudhaasti isin yoozim jettanii ilaala. Ana garuu mucaan umaanatti hin fakkaatu jiidhaan kun gana jiidhaa wayiti wanti bakkee midhaan kosii faaratti biqilu baay'inni dafee gaa. Dafee lattee ol dheerate boq jedhee furdatamu yoon beektu ta'e tokko midhaan tokko fakkeenyaaf midhaan yeroo warri baadiyyaa ijoolleen baadiyyaa hin beektu annan beeka. Fakkeenyaaf midhaan waluma madadaa yoo qotame lafti tokko kana qotame iddoo isaa qe'eedha yoo ta'e gara qe'ee yoo ta'e iddoon gara manaatti aanu sirriitti ol malee beektu iddoo sana waan baay'ee jira. Kosiin achitti gatamaa. Waan namti minaamini adda iddoo sanatti hin gaggatamu waan ta'eef kosiin immoo beektu xaa'oodha waan ta'eef laxxee ol warra kaan keessaa ol bahee guguddatee mul'ata jechuudha. Mucaan kun waan kosii irratti biqile wayiiti amiir kun jechuudha. Kanaaf namni dhufee iddoo ta'etti yoo itti kuftee jirtu dhufee si gargaarichi keessaa si baasee dirqamaniitii keessii ta'uu qaba. Wallaalummaa xilqii jedhama kun xilqii uqqata maaxaati jedhama. Wallaalummaa sanuma amiir akka carraa xash jedhee gadhiisee xinnoo hin gadhiisne baay'ee gadhiisuuf tan daraara. Sumayyaa achi qabdee fiddee biraamina akka obboleessaatti gargaarte okay. Yoo gargaarte akkasaan namni nama gargaaru deemee wal fuudhaa oola kan nama meeqatu deemee nama gargaarsiisaa oola. Uummanni kun hunduu wal fuudhee haadhumuma garamitti adeemna kun fakkeenya akkamii ta'uu qaba. Fakkeenya akkamii akkas jechuun namni nama gargaaruun sodaata abbaan teeftee sittan heeruma malee yoo namni dhaqee namni haadha manaa qabu namni maatii qabu deemee nama gargaarsitti heeruma malee yoo itti maal godhu kan. Amma Sa'idoon illee akkattiin imaan kana fuudhe garuu laala. Sa'idoon illee gargaara yeroo rakkina ishee wajjin deeme maal jedhee intaloon zoortee uftee Sa'idootti heerumte. Kun aadaan kun hafuu qabaadha. Amma amiir kun achuma ilaalee Sumayyaa kana fuudhuuf fakkaata. Isinii galtee dhufe. Innaa anyways jechuudha gara Sumayyaatti yeroo isin deebisee Sumayyaan baga Sa'idoorraa adda baate. Bakka namni akkasii otoo Sa'idoon kanaa ol wayii waan guddaa balleessaa jechuudha. Amma balleessine baay'ee Sa'idoon. Sa'idoon balleessine sina siraataan jaartii fuudhe niitii fuudhe. Kun immoo balleessaa miti. Utuu Sa'idoon dubartii irratti qabame maaltu ta'a? Sa'idoo dubartii faanatu qabame. Kun yakka tokkoffaadha waan ta'eef jechuudha. Akkuma biyya lafaattis seera biyya lafaattis akkuma amantaattis yakka tokkoffaadha kun. Fakkeenyaaf namichi tokko otoo niitii qabu haadha manaa qabu dubartiinis itoo abbaa manaa minaamni qabdu deemanii walirratti qabanii ijji kafinjiseedhaan ija takkanatti walirratti qabamanii innillee waan qabu keessa akkanatti harka duwwaa keessaa baha seerri hinidha garuu. Mana isaa ofiifummaa gaafachuu hin danda'u keessaa mulcii ba'a dubartittii yoo taates waan tokko gaafachuu hin danda'u harka duwwaa keessaa ba'a. Seera baay'ee ajaa'ibaati. Yakka guddaadha jechuudha. Otoo Sa'idoon akka kanatti waan ta'e godhee maal gootiidha barisanni sina siraatan jaartii fuudhee sargii qawwuxee nunu haqnee nyaannee sangaa meeqa qalame Adaamaatti sargii isaa haqnee nyaanne kan ayyuu jechuudha. Isayyuu kan akkas taate tuuba akkamtu ta'a sila ijoollee kana maal gooti isheen? Yeribis garuu matuma isheetiin bahee hamminni baga hidhamte.